Jechuun dhugaadha gartee duba gaammallee baaba kana waqfiidhatti nuu dubbatan, mawquufii mawquufaataatitti nuu dubbatan jechuudha. Waqfiin gartee duba gaa mawquufaatatti dubbatan jechuun isa waqqafame ashyaa mawquufaa shee'ii waqqafamu gartee duba gaa sanitti nuu dubbatanii. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم jechuun waqfiin tun gartee duba gaa noo'ii lama qabdiyyaan. Waqfun khaassun wa waqfun caammu. Waqfii khaassaadhaa fi caammaa jaanii jira. Waqfiin caammaan gartee duuba gaammallee akkanuma masaakina hundaaf tan waqqaftu tun waqfan caammaa jaanii. Waqfan khaassaa jechuun ta gartee duuba gaama nama masjiida qofaa waqqaftu. Yookaan gartee duuba gaammallee masaakiina beekamaadhaan kan waqqaftu jechuudha. Ta akka Abii Xalhaadhaa, Beeyruhaa Abii Xalhaa fa'a. Imaama miskiina hanga tokko aqaaribuma isaa qofaa waqqafee mi akkasii namarraa noo'an khaasii waqfun lilmasaakiini kana waqfan khaassaa jedhanii jirti, waqfan caammaa jedhanii jirti, hundinuu ni ta'a. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي دوبا قال نجي إذا مات ابن آدم، ilmi Aadam kun yoggaanii fidu immoo انقطع عنه. Mallee إذا مات ابن آدم, ilmi Aadam yoggaa du'e jechuudha. Ilmi Aadam yoggaa du'e انقطع عمله, dalagaan isaa duraa cita jee. إلا من ثلاث. إلا من ثلاث jechuun ammallee waa sadi irraa malee gartee duuba gaammallee ni citaa je, waa sadi nama waa sadi qabu yoo taate malee. Kannaan إذا مات ابن آدم, ilmi Aadam yoggaa du'e je gaabboneessoo. Amma gartee duuba gaammallee banii Aadam irraa gartee duuba gaa banii Aadam warra banii Aadam irraa gartee duuba gaa nama waa sadi qabu irraa malee citaa je. غير banii Aadam irraa citu. Sunis waggaa dalagaa dhiisan ma cita jechuudha. Warra banuu Aadam hawaasa jinniidhaa kan lafa jiru jiraa miti. Kaduu eegaa akka keenyatti du'u. Kanaa wajjin dachii qubannee jirra, wal harkuullee abaan. Sanirraa gartee. صدقة جارية. Kana dubbachuun san gartee duba gaammallee irraan citu jechuun mafuumni sun hogguun asiin gartee duba gaammallee ni cita jettu dhufte hin na fayya'u jechuudha. Mafuumni sanuma nasuma santu mafuuma deebisee jenna. إلا من صدقة جارية، صدقة جارية. صدقة جارية. صدقة جارية jechuun dhugaadha gartee duba gaammallee sadaqaa duuba gaakkaannaan dhugaa sawaabni siidhaa walitti dhaabbatee deemaa ta'e sanirraa malee ni cita jee. أو علم إلا من ثلاث sanirraa gartee duuba badala tafsiilaati. Haa yoo علم jechuun dhugaadha yookaan gartee duuba gaa barnoota shari'aadhaa jee. ينتفع به. ينتفع به jechuun kan itti faayidaan godhamu jechuun العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة ليس بالتمويه. Ilmiidha jechuun gartee duuba gaammallee قال الله قال رسوله jee Ibnu Qayyim. قال الله rabbii akkana jee, rasuula akkana jee jechuun العلم ilmi jennee tan durarra dubbifnee gartee duuba gaa sadarkaa duraatti rabbu kanuma jechuun. Kunilleen ilmiin numa ja'amaa beeku. وعلم آدم الأسماء كلها, maqoolee waayii bebbeekuun tunis ilmiin numa ja'amte. Ilmiin ijamte. Saniifuu gartee duba gaa irra gaalimaan gartee duba gaa ilmiin علم ينتفع به kanarraa gartee duba gaa mallee bu'a. Ilmiin علم ينتفع علم ilmiin tureeda ينتفع به fi غير منتفع به jechuu, ilmii itti fayyadamanii fi ilmii itti hin fayyadamneetu edaa jira jechuun taane. علم علمي ينتفع به jechuun itti faayidaan godhamu jedhu. Edaa ilmii taatee ta'u غير منتفع به kan itti faayidaan hin godhamne edaan ni jira jechuun ni jira. Egaa ilma sihiriin faan ilmii nama darattu malee wayi ilmii gartee duuba gaammallee ilmii itti fayyadatanii miti. أو ولد صالح. Harka kun maali harka kun? Sun harka bitaati moo? Bitaa maal akka inni ta'an? Gurbaan kun akkana jira laalaa isa. علم ينتفع به jechuun gartee duba gaammallee ilmi itti faayidaan godhamu jechuu, gaabboleessoo tan itti faayidaan godhamu. Tan itti faayidaan godhamneetu jira jechuudha ilmiin. Haaya kanannaan dhugaadha gartee duba gaammallee maal jettan. أو ولد صالح. Akkanannaan dhugaadha gartee waladin saalixin jechuun yookaa gartee ilma gaarii jee. يدعو له. Yadcuu lahu jechuun ammallee isaaf gartee eega isaatti yadcuu lahu isaaf du'aayii godhu. رواه Oo مسلم. Waladin saalixin jechuun yookaa walada muslimaa tokko jechuudha. Walada muslimaa tokko gartee duba gaammallee nama hambifate yoo taate malee yadcuu lahu jechuun ammallee gartee duba gaa ka isaaf du'aayii godhu jee obboleessu. آية كان دقانا ولد صالح يجون ولد مسلم ولد مسلم يدعو له يجون كيساف دعاء يقول سواء كان الولد من الصلب كيف دلته أو ولد الابنيته أو ولد البنت يعني قلت دوبا عمل الماء انتلاته مالم قلت دوبا سواء كان ذكرا أو أنثى dhiira ta'uu dhalaa ta'uu gartee duba dhiira ta'uu dhalaa ta'uu hundinuu gartee duba gaammallee nu mataa jechuudha. Rawaa Muslimuun jechuun Muslimii hadiisa kan odeesse jebboleessuun. Amma hadiisa irraa maal arkanne? Nama waa sadi qaburraa malee gartee duba gaa dalagaan duraa dhaabbatti. Kullu amali ibnu aadama yukhtamu lahu cinda mawtihi jechuu jira riwaa biraa keessattis. Cufa dalagaa ilma aadamuu gartee duba gaa takka duunaan achitti gartee duba gaa ammallee sumudaan itti godhama jechuudha. Dhaabbatte jechuudha. Nama waa sadeen kana qabu malee kunoo zalaalawuma deemaa jechuudha. Haaya akkana jeen amma waa sadeen kana malee gartee duba gaa kabiraan jiru jechuudha. Riwaa biraa keessatti gartee duba gaa ammallee haaya maal jechuudha jira nama waa torba qabu jechuudha duba gaa ammallee waa torba lakka. Haaya kaannaan dhugaadha gartee duba gaa waa torba lakkaawe jechuudha. Inna mimmaa yalhaqul mu'mina. آية إن مما يلحق المؤمن هدية سيا كيسا مال جتوج أبي هريرة إن مما يلحق المؤمن وأن مؤمنة تلك أبو يجون من عمله دلقا ساتي وحسناته قاري سار بعد موته قد إيبودا علما علمه علمين ما برسيسي بلا ديمة تاك ونشره خن ما خيس بلس وولدا صالحا جتون المقاري تركه إسديس أم مصحفا ورثه جتون يقام كتابة بتي ور بوداتي قلت وقفه خليز آية أم مسجدا بناه مسجدا قلت دوبا قامتا في التجارة دنيا الرديس أم بيتا لمن السبيل بناه جتون يقا قلت دوبا قام اللي منتك نما خرادي مخيسمان هابلتو جئ قلت دوبا قام اللي جاري برادين أو نهرا أجراه جتون إيلا قلت دوبا قام اللي باس أو صدقة أخرجها من مالي في صحتي وحياتي صدقة قلت دوبا قام اللي جروسا خيست باس سن نما خانق أبو مالي درا بدي جتو خنق أبو نيسو akkana je kareefuu gartee duuba gaammallee akkas jee akkam goone jennaan akki jennuun gartee duuba gaammallee eega gartee duuba gaammallee akkasiimi maal jennaan eega gartee duuba gaa duraan sadeen sanirra mul'ateet eeganaa gartee duuba gaa summa xala'ahu Allahu ala zaa'id rabbiin ziyaadaa irratti gartee kanarra mul'isee fa akbarahu ziyaadaa tana himi. Maaliif ummataaf kheyrii gaa wanni kheyriidha ummataaf dabalamaa waan deemtuuf jecha yookaan mafhuumul adadi jechuudha duba gaa lianna zikra al-aqalli laa yanfi al-aksara lianna zikra al-aqalli jechuun waa xiqqoo dubbachuun laa yanfi al-aksara hedduu gartee duba gaa ammallee hin dhabamsiisuu jennaan. Aya tanaaf akkas jettaan gaabboleessu hadiinni gartee duuba gaa ammallee gaa maalirraa harkanne amma gartee duuba gaa ammallee waqfiin irraa harkanne gaabboleessu maal jenneeni aya sadaqatin jaariyatinii kanaa gartee duuba gaa sadaqaa jaariyaa tanaatu waqfiidha jechuudha. Aya kaannaan dhugaana gartee duuba gaa ammallee gaa akkas aya waqfiin gartee duuba gaammallee akkanaan dhugaadha edaa waqfiidhatti gartee duuba gaani fayyadatan jechuudha. Ammallee abbaan gartee duuba gaa du'aa'ii ilmaatti gartee duuba gaammallee ni fayyadata edaan du'aa'ii ilmaatti ni fayyadata jechuudha. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى جتون هو دوبا أما هوني دلقان قرتي دوبا قا ولدان صالح أباني فيدي جتو خانو إسال إرقو باتو أدينا التناجم أدينا لو التناجم نما فيدي جتو أكنا جتون كنين كنامي. Waan laysa lilinsaani jechuun ilma namaatiif hin taane illaa maa sa'a waan carraaqqate malee gartee duuba gaammallee wahuu isatti hin gayanii je kun. Aya akkana jennaan akkam goone jennaan dhugaadha gartee duuba akki jennuun. Akkasiin waan ta ilmaan ta hin baana jechuudha. Maaliif inna awlaadakum min kasbikum inna awlaadakum min kasbikum. Ilmaan keessan gartee duba gaa carraaqqii keessan irraayi fakuluu min amwaalihim hanii'an horii isaanii irraa gartee duba gaa akka feetanitti nyaadhaadha jedhe. Akkanaami kasbii abbaati jechuun ilminuu kasbii abbaati carraaqqiin tee duuba si ergutti wayii haajamti. Hin haajamtu tanaafuu gartee duba gaa ammallee ka abbaadha ka ilmaa gartee duba gaa keessaa baha ilmi gartee wanni ilmi kheyriin ilmi dalagu hundinuu abban ni geessi. Sii erge jechuutti hin haajamtu jechuu kaa obboleessu. Haaya akkas jettaniin dhugaadha gartee duba gaammallee akkas jettaniin akkas jenna. Haaya kaannaan dhugaadha gartee duba gaammallee akkas jenna. Hadiisowwan gartee duuba gaammallee akkas jeen kun egaa waan taksiisatti haajamuu hin qabnu jechuudha. Keessaa kasama ilmi gartee duuba gawallee sanii insaan illaa maa sa'aan tuni sa'iisaati ilmi keessaa kasasama waan jennuun hin qabu. Illaa maa sa'aan jenneere. لأن الولد jechuudha duuba gaammallee لأن ولده وولد ابنه وولد بنته gartee duuba gaammallee min sa'ayi. Carraaqqii isaarraayi. Cufti waan inni dalageetuu gartee duuba gaammallee akkanumatti itti geessi. Kuni keeysaa fuudhama waan leeysa lil-insaan illaa maa sa'aa keeysaa fuudhama. Waan jennuun hin jirtu jechuu obboleesso. Maal jedha? Illaa maaliif? Hin deemtu baasu. Waan leeysa maali walaa taziru waaziratu wizra ukhraa dhaame hin deemtu. Diliin irratti hin deemtu gaa. Qiyaasaami? Qiyaasaami? Waan qiyaasni gaan ta'u. Haaya kaannaan dhugaan. فالاستدلال بها يجور دوبا قامل واعلم أن كل الأحاديث التي ساقها يجور دوبا قامل في الباب هي خاصة بالأب يجور أو الأم من الولد يجور فالاستدلال بها على وصول ثواب القرب قرب يجور دوبا إلى جميع الموتى النقا جنة أنا دلال باتون كما ترجم به المجد ابن تيمية بقول باب وصول ثواب القرب المهدات يجور دوبا قامل إلى الموتى غير صحيح لأن الدعوة أعم يجور دوبا من الدليل ولم يأتي دليل يجور دوبا يدل دلالة عامة على انتفاع عموم الموتى يجور من عموم أعمال الخير التي تهدى إليهم من الأحياء اللهم يجور دوبا إلا في أمور خاصة ذكرها الشوكاني في النيل وخلاصة ذلك أن للولد يجور أن يتصدق ويصوم ويحج ويعتمر ويقرأ القرآن عن والديه لأنه من سعيه وليس له في ذلك عن غيره ما يجور إلا ما خصه الدليل. وخلاص wanni qaraatii nati qaraate hajjii nati goote umraa nati goote hundi isaanii ni geesse. Naaya. وعن ابن عمر قال عبد الله بن عمر الرئيسي وديس ربين الراها جالتهم موجة. قال عبد الله بن عمر نجي. أصاب عمر رضي الله عنه. آية ما جتني قابل هيا. أصاب عمر رضي أصاب الله عمر عنه. يجون عمر نركته يجون ربين الراها جالتهم. أرضا بخيبر. أرضا جتون دچيدا كركته بخيبر يجون خيبر دچيدا كركته. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم جتون نبي ربي تندوه. يستأمره. يستأمره يجون رسول ربي مريتشي سوناب جتون غنيمة ركته. قود غنيمة دا خيست غرته دوبا غامل أركته رواية خيست غرته دوبا غاني أركته ملي أكاتا تركته رواية تنين بينسي رواية سيدا خيست مال جتشور أجرا ابن مركج قال عمر للنبي صلى الله عليه وسلم إن المئة سام جتشور دوبا غامل التي لي بخيبر لمسمى مالا قط وجتشور أعجب إلي منها horii akkasiidhaa takkaan arkanne jebboleesson. Aya kaannaan dhugaan agartee duba gaammallee kaannaan aya maal jettaniin saniin hirkate jechuun maal jettan. يستأمره يستأمره رسولا مرياتشونا بالتلوف فيها. Fiihaa. Fiihaa jechuun isii keessatti itti mari'achuu sababii isiidhaatiif itti mari'achuudhaaf itti dhufe istashiruu bittasadduqi anha isii tanaan sadaqadhaa bittasadduqi fiihaa jechuun isii tanaan sadaqadha jechuu mari'achuudhaaf jecha itti dhufee jee nabiyyitti. Faqaala yaa rasuulallah. Faqaala ni jee gartee duuba gaa inni nuu ni jaa yaa rasuulallah yaa ergaa rabbii jee. Innii asabtu. Innii asabtu jechuun anniin harkadhee jee. Ardan bi Khaybara. Ardan jechuun dachii bi Khaybara. Khaybarittiin dachii takka harkadhee immoo jee. Lam usib. Haaya kaannaan dhugaadha gartee duuba gaa ammallee gaa kaannaan hayyee maal jettan. Lam usib. Lam usib jechuun dhugaadha kaniin hin harkatin jee. Maalan qaxxu. Maalan horii qaxxu takkumaatuu kaniin hin harkatin jee. Huwa. Huwa kaannaa huwa anfasu inni collee katee jee. Indii. Indii na biratti collee katee kaniin hin harkatiniin harkadhee. Minhu. Minhu jechuun isarra duuba gaa ka collee ta'e kaniin takkaan harkatiniin harkadhee duuba gaa. Niin sadaqadha akkami jechuutti sadaqachuu itti mari'achuudhaaf jechatti dhufe jee. Qaala. Aaya kaannaan dhugaadha qaala nabiin rabbiin jeen jee. In shi'ta. وعند مسلم فما تأمرني به جeen jechu. Huwa anfasu cindii jechuun na bira collee katee duuba gaa kaniin hin harkatiniin harkadheeti. Famaa ta'murunii bihi maalin na ajajjaan duuba gaa mallee je'eeni jee. Maalin na ajajja akkam ta'i naan jettaa horii sana akkamiin godha jeen. Qaala. Qaala nabiin rabbii ni jee. In shi'ta. In shi'ta jechuun yoo feete jee. Habasta. Habasta aslahaa jechuun hundee siidhaa ibbira qabda jee. Watasaddaqta bihaa. Akkanaan gartee duuba gaa habasta aslahaa jechuun ni waqqafta jechuudha gartee duuba gaa habasta aslahaa. Aslii siidhaa ni waqqafta waqfii gooteetuma akkanuma dhiiftaa jee. Kani gartee miskiinaaf aslii siidhaan hirre ka Abuu Xalhaan hire san akkasitti kan hin hirre wa habasta aslahaa jechuun hundee siidhaa akkanuma waqqaftee dhiifte bakkuma dhiifte jechuun namatti goote. Watasaddaqta bihaa. Watasaddaqta jechuun ni sadaqatta bihaa jechuun dhugaadha gartee duuba gaa beeku aaya bisimaariyaa midhaan siidhaatiin duuba gaa sadaqatta jebboleessu. Watasaddaqta bihaa jechuun watasaddaqta bisimaariyaa Midhaan siidhaatiin duuba gaa sadaqattaa jeen. Qaala. Haaya akkana midhaan siidhaatiin ni sadaqatta jeen jee. Qaala fatasaddaqa bihaa Cumaru. Qaala jechuun dhugaa laarte riwaana sayidhaa keessatti xibis aslahaa jechuun hundee siidhaa waqqafi wasabbil jechuun sadaqadhu jechuudha samarataa midhaan siidhaa sadaqadhu jetteen gahe. Haaya bayaana qabdi suni maal jettan? Qaala. Qaala duuba gaa ammallee ni jee. Fatasaddaqa bihaa Qaala Umaru. Abdullahi ibn Umar ni jee fatasaddaqa bihaa jechuun dhugaadha ammallee isiidhaan ni sadaqate jee. Umaru. Umaru jechuun Umar ni sadaqatee ni jee. Annahu. Akka annaan dhugaadha gartee duuba gaa ammallee alaa annahu jechuun sha'aniin jee. Laa yubaacu. Laa yubaacu jechuun hin gurguramu jechuu irratti sadaqatee ni jee. Asluhaa. Akka annaan dhugaadha gartee duuba gaa ammallee maal jettan asluhaa hundeen siidhaan gurguramu jechuurra sadaqateeni je kana sharraxee sadaqate kana ulaageesse alaa annahu laa yubaacu asluhaa hundeen siidhaan gurguramu walaa yuuratu jechuun hin dhaalamu walaa yuhabu namalleedhaaf hin kennamu wilii asii booda je'eeti kana lafa kaayee duuba gaammallee sadaqate jebboleessoo zaahirri hadiisa kanaa gartee duuba gaammallee sharxiin kun Umar irraahi tahee jechu gartee kalaama Umar jechu kanna. Haya kannaan dhugaana gartee duba gaa ammallee egaa akkas jettanii kalaama Umar jechuudha kanna jechu gartee duba gaa zaahirri siyaaqa kana. Laakiin jechuudha duba gaa ammallee egaa riwaayaa biraa keessa maal jechuudha jira shartiin tun min kalaami nabiyyi sallallahu alaihi wasallam jechuun kalaama nabiyyiidhaa irraahi jechuudha jira jebboleessoo. Aaya. Kalaama nabiyyii irraa jechuu jira edaa Umar. Umariin gooma nabiyyii irraa dhagee lamada deebi'ee akka waan gartee duba gaammallee sharxii biroo godhee dubbate malee sharxiin kalaama nabiyyii irraa hiiri waa biraa irra qaceelcha. Haaya keessan hin qabduun se'a riwaan. Maa jedha? Ni jirtiimi? Haaya akkasii gaa wanta rakkatamne. Beeksisanii kana. Haaya. وفي رواية للبخاري بلفظ. صلى الله عليه وسلم تصدقوا بأصلها. Akkana kun. وفي البخاري أيضا في المزارعات قال النبي صلى الله عليه وسلم لعمر تصدقوا بأصله لا يباع ولا يهاب. Akkana je san jechuudha. Haaya san turre qajeelchu kun maal jettan? فتصدق بها في الفقراء. Fatasaddaqa bihaa jechuun dhugaadha midhaan siidhaa sanii inni sadaqate jechuudha. Midhaan siitiin sadaqate gaa aslii wayii reere. Midhaan siidhaa sanii inni sadaqate fil fuqaraa jechuun dhugaadha gartee duba gaammallee. Fuq hiyyeeyyii keessa sadaqateeni jee. وفي القربى. Fil qurbaa jechuun aanaa gartee duba gaammallee gaa. Aanowwan isaa keessa sadaqate jechuudha jee obboleessoo. وفي الرقاب. Kennaa wafi riqaabi wafii fakki riqaabi jechuun gateetii gabrummaa jalaa jirtu gabrummaa jala jirtu gabrummaa jalaa furuudhaaf jecha sadaqateen jee. وفي سبيل وفي الله. سبيل الله karaa rabbii keessa sadaqateen jee. وابن السبيل. Sabiili jechuun musaafira keessa sadaqateen jee. والضيف. والضيف jechuun keessummaa keessa sadaqateen jechuudha keessummaa nyaachisaadha jee jee. لا جناح. Laa junaaha jechuun diliin waan jiru. على من Keessummaan eegaa keessummuma bultu bakkuma bultee haa taatu keessummuma taanaan numa nyaata. Inni danda'a. على من وليها. Alaaman walii dayfummaa irraan baanee bire. Alaaman waliihaa jechuun nama isiidhatti aane jechuun agartee duuba gaa nama isii eegurratti waan taane jee. أن يأكل Naadira منها. waqfiidhaa jechuun naadira nama waqfii san gartee duuba gaammallee saniif naadira ta'e. San irratti waan taane ayyaakula minaa jechuun isiirraa fi ayyaakula minaa isiirraa nyaachuun keessatti ni waan taane jee. بالمعروف. من معروف jechuun بالمعروف كبيكمين jechuun ما يحتاج إليه من طعام وكسوة ومركب waan yaabbatee gartee duba gaa deemuun deebisu waan dhumu waan uffatu waan nyaatu kana gartee duba gaa isiirraa godhachuu keessatti dilii waan jiru jebboleessa. ويطعم صديقا. ويطعم jechuun ammallee nyaachisuu keessatti illee dilii waan jiru صديقا jechuun dhugaadha ammallee hiriyaa isaa keessa bira dhufe nyaachisuu keessatti illee dilii waan irratti hin jiru je naazira waqfiidhaan rabbaana gaabboleessuu. غير متمول. غير متمول jechuun dhugaadha gartee duba gaa horii kan godhanne haala ta'een jee. مالا. مالا horii kan godhanne haala ta'een jechuun agartee duba gaa ammallee gaa horii godhatee fudhatee duuba gaa haajaasa tokko sirra fudhatee gartee duuba gaa maala godhatee kan galfanne haala ta'een jechuudha. متفق عليه. Haaya Bukaarii Muslim ture walii galee immoo jee. واللفظ لمسلم. Maal jettan? واللفظ الذي ساقه المصنف هنا lafzii musannifeen asitti oofe duuba gaa ammallee muslimiif jechuudha jabboleessu. Haaya kanaan dhugaadha gartee duuba gaa ammallee waqfiin gartee duuba gaa ammalleedha. Sharxuma waaqifeen sharraxata irratti teessii jechuudha. Sharxii waaqifeen sharraxata irratti teessi. Yoo gartee duuba gaa jijjiiruun hin barbaachisu. Yoo gartee duuba gaa bakki sun waan saniif munaasabaa ta'uu dhabdee ati gaafa duraa dachiidha. Kaaltee dachii waqqafte. Dachiidha jechuun akaakiltiidha waqqafte. Waan dhaabamee irra jira. Ammoo deemee deemeeti gartee duuba gaa biitti magaaloytee manni hundirra ijaara. Tee hanga san malee. Achi idduu taa'uun maal faayidaa qaba ree? Waan yoggaa san achi bakka saniif faayidaa qabu jijjiiruun ni jira jaa. Waan bakka saniif faayidaa qabu. Maslahaa laalanii waan achitti achi faayidaa qabutti jijjiiruun ni jira janga. وفي رواية للبخاري. Haaya kaannaan dhugaadha gartee duuba gaammallee akka jettaniin. Haaya kanannaan dhugaadha gartee duuba gaammallee. Edaa waqfii maqaa gartee duuba gaa tasaddaqtu jechuudhaati inni ta'a jechuu gartee duuba gaammallee maqaa tasaddaqtu kadaa wa tasaddaqtu kadaa jechuudhaati inni ta'a jechuu waqfiin. Haaya kaannaan dhugaadha gartee duuba gaammallee kana qariinaa biraan qabu gartee duuba gaa waqaftu jechuudha duuba gaammallee wasabbaltu. Yatasaddaqtu kun hundinuu gartee duuba gaammallee ni ta'a jechuudha waan kanannaan dhugaadha. Haaya kaannaan dhugaadha gartee duuba هذه البيت jechuun manni kun oo هذه الدكاكين dukkaanni tun صدقة موقوفة. Sadaqaa gartee duba gaammallee waqqafamtuu taate oo muhabbasatun haaya oo musabbalatun haaya kanumaan ta'a jechuu gartee labsiin waqfiin hidhamuun kanuma malee gartee duba gaa kannaan ka biraan jiru jechuudha obboleessoo haaya amma haaya nu asafeennu. وفي رواية للبخاري Maya waqfan caammiidha hara cumuumaa fi haa ta'u heesiyyaa gartee duba gaammallee sadaqaatiin caammi heesiyyaa immoo gartee duba gaammallee kennamuu dhabuudhaatiin waa hundee qabachuutiin kaassaa ta'a. Amma waqfan caammiin amma maaltu jira amma masjiida faa keessa amma ka'een namti tokko masjiida dachii nuu kennii jedhanii waqfan caammiidhaa kanaas gartee duba gaammallee nama hundaaf kan naaziree sitti hin guure ganduma hundaaf kanuma kenna isinii kanne itti jaarradhaadhaa jeen ammoo masjiida isiin haa ta'u masjiida godhe wanta if duratti hin hambifne aslii waa maal jee aslii isaa qabadhu hin jenne masjiida jaaree masjiidni kun itti sagaddan malee tajaajilli isaanarra jiran jedhe yoo tajaajilli isaanarra jira jee sumaatu hanga ilaa an yarisa Allahu al-arda wa man alayha hin jijjiiramtu akkasuma deemti ittuma ol dabraa ittuma ol dabraa ittuma ol dabraa deemti yommuu gartee duuba gaa ati kanuma kennitee ofirraa achi dabarsitee ganduma guutuutti gartee irra jaaradhaa jetteen homaan qabu. Tan inni nun tajaajilin jeemu sun yoggaa san maal waa lama qaba imma lakki haya khilaas isinii dhiise lakki yookaan kaan anumaa qaba taatee feetaniis itti sagadaa feetanii dhiisaa jechuu danda'a. Fedhinnaa isaatii miti waqfii isaati. Waqfii isaati bakka. Zulmii dhagaa waqfii isaatti falmuun hin ta'u. Waqfii isaatti falmuun hin ta'u jechuudha. Dachiin tasaa taanaan itti falmuun hin danda'amu. Zulmi ta'a. Akkamitti falmuu danda'arree dachii ta'e? Akkuma bar waqfii uummattana. Maaliif eega waqfii gooteeti hin taatu waqfii biree deemuun hin taatu deem jechuun hin ta'u. Maal? Maaliif? Sababaa inni maaliif kennee huyiiti inni isaanirra wayyaa huyi dachii tanaa kenne maaliif irraa baqatarree sun egaa takkasii sun halaal hin gootu abbuma san irra jiru. Fedhuu dachii isaanii deeffataa ni hambifata. Fedhuus akka fedhe ta'a. Sun halaal hin gootu jechuu isaa harkaa fuudhu. Maal jettan? وفي رواية للبخاري وفي رواية للبخاري يجر رواية بخاري الأفتاد كخيسا نجرا. تصدق بأصلها. آية كان نقال إيقا با وقفه قرتي دوبا قادة چيسا نما تقو نما براتي بچي دبرو وان أبان اتي وقفين الرا أچي دبر سنتا ما جدا. تصدق بأصلها. إيه؟ المرة دي باتم. Abbaan kanne waliin irra ilmi fudhatu ta'e. Ilmi fudhate haraam fudhate. Haraam fudhateen je. Naaya maal jettan? تصدق بأصلها. Haaya kanaan dhugaadha tasaddaq jechuun dhugaadha sadaqadhu jeen umariin jaa bi'aslihaa. Bi'aslihaa jechuun hundee siidhaa sadaqadhu jeen jechuudha ka amma kana kun ka reefuu gartee doo marfuuyyummaa hadiisa reefuu kan mul'isu kana. لا يباع. لا يباع jechuun dhugaadha gartee hin gurguramuuti sadaqadhu jee boleessoo. ولا يوهب. ولا يوهب hin kennamullee gartee sadaqadhu ولا ينفق ثمره midhaanumaa irraa kennama malee jee boleessoo. Kana gartee edaa shartiin tun gartee min annabiyyi jechuun malee gartee duba gaammallee laa min umara jechuu gartee mawquufa umarii miti. Nabiyyumaa irra qajeelche jechuun adiin kun gartee duba gaani kanna jechuudha jee boleessoo. Haaya akkas jettaniin. وعن أبي هريرة كان رضي الله قتي دوبا تعالى قام عنه. اللي وقفين قتي دوبا قام تما جتشوداتين كنزريدات كما نزريتي نمك أبا يجو الرادبين انتاتو قام بنيزو يا كان نان دوغانا قتي دوبا قام اللي كان تنين. Maal jettan? وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال Akkas jeen gaa boleetu waqfiin kana gaa akkas yoo daruuraadhaaf taate malee waan bakka takkaa waqqafame amma fakkiif seeylana masjiida kanatti bitame fuutee masjiida biraa geessuun hin jiru. Waqfan kaasii asitti abbaan kasasatee mire asitti kasasee bara. Waan birootti gartee duba gaammallee dabarsuun hin jiru yoo illaa li daruura yoo ooli listighnaa'i anha yooni masjiidni kun irraa duroomee masjiida irraa lafatti hafte masjiida biraatiif dabarsuun ni jira. Maaliif ni bada? Duraa badaa mire masjiida biraatti dabarsuun ni jira. Waan abbaalleen jiraachuu baatu bara. Yommoo gartee duuba gaa yoo masjiidni kun odootti haajamuu fuutee bakka biraa geessu deebisi gartee duuba kun hundinuu wanni akkasii haraam taati jechuudha. Maal jettan? عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم يجون قال نبي ربي نرقي عمر عمر بن الخطاب نرقي على الصدقة. على الصدقة يجون زخا قورور رترقي الحديث. الحديث يجون تمم الحديث حديث قوت يجون أمالي كان دقال كلام وفي حديث كيس النجرة. أما خالد. وتمام الحديث يجون دبقى فقيل منع بن جميل وخالد بن الوليد والعباس عم رسول الله صلى الله عليه وسلم. آية خنات قرتي دبقى دي جاني. وفي حديث كيس النجرة كان نقال قال رمين ربين جو أما خالد. فأما خالد. فأما خالد جتون أمو خالد فقد احتبس. أكننا فإنكم تظلمون خالدا جتون خالد نميتا جتون خالد نميتا قد احتبس جتون خالد دقا غرتين وقفي أدراعه. قلوا وانساتي وعتادا ويجون وران وانساتي سبيل الله خرا ربي خيزا وقفيتي دقا غرتي سنو زخراني قيافي جتولا زخراني قيافي دوما قام اللين ميتا جبوليسو. متفق عليه. بخاري مسلم تنولي قال كمتين ما هو دوما قافتن جبوليسو كسجن. إذا غرتي دوما قام اللين نمتيجي دو قوغاوان تكوري تكا غرتي دوما قام خرا ربي خيزا كني هوريك أدري زخا سلا الرابع سنگيو حقوق خن غرتي دوما قام اللين مقا غرتي دوما قام اللين زخا لهولو جتشول ليو بعد من وان غرتي دوما قام خرا ربي خيزا يو خن إذا زخا رانو مقيا في جتشو أما منقولات وان غرتي نمني فودي ديمون اللي وقفون إدان وقفي قدون إدان نجرا وان فوراني ديما سلاو ريفوز او مصعب ورثه جنمي مصعبني من امني ديموني ميره سنراو غرتي دوبا غوان لفرا بقاي نمني فودي ديمون دندو ادا وقفي غدون غرتي دوبا غاني غاي چورر كن جنبونيسا ها يا كان دوغارتي ومثل ذلك الاواني يجور والكتب والحيوانات والاجهزه الكهربائيه يجون ونحوها وان الوقف يجور دوغا لا يختص بالعقار. قال ابراهيم النخعي يجون كانوا يحسبون الفرس يجون والسلاح في سبيل ايكنون قابليسو كسي انغتي دوبا غامليغا مظلوم الرائدان غتي دوبا ديبسون نجرا انصر اخاك ظالما ومظلوما جيني ديبسون نجرا چور الرار كن جبوليسو هي موقفني خنا غتي بوليسو تي دوبا كسيغا عندما عام حكمي وقفي دا وقم لمان سني باتي غرتي دوبا وقفي مسجد افتاتو تاتو وقفن عامي غرتي دوبا غابيتي قبض تاتو يجو اما سلا وقفي ودو بيتي جارمتي بيتي فائدہ قباته وقفين تكا تم مساكين مقالا تناتي في مسكين خرا خنا كيس دبرو دندش قدون تكا سلا جرا قبض تن الرتي نما غدني مالين چرا گله مساكين حركه قليجي سما دنده ايه اسماء جنتا سمرة وقفي جانيتي سلا دريين سنجارو عبد برنو دانجارو يولي قال الرول لولا مليخ انهم قامدورا ترتيبا اركان هيا ما ابو لفاتي كر الله سبحانه وتعالى اعلم.